Akkam jirtu kabajamootaa fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo bakkuma jirtanitti nageenyi keenya kan kabajaatii fi kan jaalalaa isin haa ga'u isiniin jenna. Ta'an suuraan oduu sa'a kana qabannee dhiyaannee jirra. Hanga sagantaa kanaatti nu wajji turaan affeerraa kenna kun biiftuu Oroodha keessan jajjabeeffadhaa. Laayikii sheer godhuu hin dagatina. Oduu wayitaawaa soora gurraa ta'an hedduu isiniif qabannee jirra. Isin biraan geenna kallattimaan gara mata duree oduu amma qabadhetti yeroo dabru oduun jalqaba. Bittaa xaa'otiin wal qabatee aangaa'onni mootummaa kasaaraa birrii biiliyoona 5.6 ol galmeessan himatamuuf jedhamee jira. Guutuu isaa isiniin kenna. Oduu oolmaa Oromiyaatti lolli Oromiyaatti loltoota mootummaatti waraana bilisummaa Oromoo gidduutti deemaa jiru akkuma itti fufetti kan jiruu fi waraana bilisummaa Oromoo giddu gala Oromiyaatti baay'inaan kuufamaa jiraachuun gabaafamee jira. Gama mootummaatti immoo mootummaan Itoophiyaa yookaan muummichi ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmed Ameerikaan hoggora ajajaa waraana bilisummaa Oromoo Jaalmarroo irraa hoggora akka keettu gaafiin gaafatame deebii osoo hin argatin yookaan kufaa ta'uun himamee jira. Guutuu odeeffannoo kanallee isiniin kenna. Guutuu oduulee kanneeniitii fi kan biroo wajjin isin wajjin ka turu ani Bariisoo Ganamooti. Guutuun oduu wal duraa duuban akka itti aanu kanatti isiniif dhiyaatu. Bittaa xaa'otiin wal qabatee aangaa'onni kasaaraa birrii biiliyoona 5.6 ol geessisan jedhaman himatamuun dhagahamee jira. Rakkoo xaa'oo wajjin jiruun wal qabate waggoottan muraasa dabran kana qaamota garaagaraa irraa komiin garaagaraa ka'aa ture. Bittaa xaa'ootiin wal qabate xaa'oo qulqullina hin qabne bitanii gara biyyaa galchuudhaan oomisha qonnaan bulaa irratti miidhaa fi kasaaraa guddaa dhaqqabsiisuun komiin yeroo garaagaraatti ka'aa ture. Hedduun immoo buufata doonii irratti expired yookaan hojiin ala kan ta'e buufata irratti yeroo buufame qaamota garaagaraa irraa qeeqaa kaasaa ture. Kun immoo faayidaa dhuunfaa argachuudhaaf qaamonni garaagaraa hojii raawwataa turan jedhamee jira. Walumaa galatti kana wal qabatee aangaa'ota mootummaa faayidaa isaaniif hin malle argachuuf yookaan immoo argamsiisuuf dambiilee bittaa xaa'oo cabsuudhaan kasaaraa birrii biiliyoona 5.6 ol geessisan jedhamuun shakkaman irratti himanni malaammaltummaa cimaa banamuun gabaafamee jira. Abbaan alangaa ministeera haqaa himata sadaasa 21 dhiyeessan sadaasa 24,2025 mana murtii ol aanaa Lidataa dhaddacha dhimma yakka malaammaltummaa cimaan himata irratti banee jira. Himatamtoonni kun seera adabbii yakka 32 tokko A labsii yakka malaammaltummaa to'achuu bahe 881 loosaa 2007 keewwata 9 tokko A fi 2 darbuudhaan taayitaa isaanii seeraan ala fayyadamuun yakka malaammaltummaa irratti hirmaachuun shakkamanii akka himataman gaazexaan riippoortar gabaasee jira. Haaluma kanaan abbaan alangaa aangaa'ota ol aanoo koorporeeshinii hojiilee qonna Itoophiyaa 7 hojii raawwachiisaa itti aanaa geejjiba galaanaa fi loojistikii hoogganaa ol aanaa ministeera qonnaa tokkoo fi akkasumas hoogganaa ol aanaa dhaabbata madaallii qulqullina Itoophiyaa 2 irratti ta'uun gabaafamee jira. Aangaa'onni kunneen aangoo isaanii seeraan ala fayyadamuun faayidaa isaaniif hin malle argamsiisuuf yookaan argachuuf waliigaltee qajeelfamaa fi dambiilee idil addunyaa xaa'oon ittiin bitamu beekaa cabsuudhaan ta'uu gabaasichi eeree jira. Walumaa galatti himatamtoonni kunniin waliigalteen ala xaa'oo kana geejjibsiisuun mootummaa fi uummata irratti kasaaraa birrii biiliyoona 5.6 ol geessisan jedhamee jira. Oduun itti aanu daballiin mindaa seeraan hojiirra nuun oolle nuuf hin kaffalamne jechuudhaan hojjettoonni mootummaa kutaalee Oromiyaa garaagaraa komii kaasanii jiru. Daballi mindaatiin wal qabatee keessattuu barsiisonni kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessa jiran akka isaanii hin kaffalamin beeksisuudhaan inni kunis seeraan hojiirra oolaa fi akka hin jirre komii isaanii dhiyeessanii jiru. Qaala'insi jireenyaa akkaan hammaataa jiraachuu fi jireenyi itti ulfaatu kan himan barsiisonni kutaalee garaagaraa daballiin mindaa nuu kaffalama jennee hawwiidhaan eegaa turre kan waa hedduu ittiin dalagachuuf yookaan raawwachuuf karoorfanne osoo nuuf hin kaffalamin harkifatuun isaa nu yaaddessa jechuudhaan mootummaan dhimma kanaaf xiyyeeffannoo kennee daballiin mindaa akka nuuf kaffalamu akka taasifamu barsiisonni godinaalee Oromiyaa bakkoota garaagaraa irraa waamicha dhiyeessanii jiru. Oduun itti aanu godina Baalee Bahaatti hongeen hammaachuun gabaafamee jira. Roobni yeroo isaa eegee roobuu dhabuu fi akkasumas osoo hin roobin yeroo dheeraa fudhatuun kan ka'e Baalee Bahaatti hojiin qonnaa sababa hongeetiin osoo hin raawwatamin hafee jira. Kana malees godinichatti hongeen hammaatuu fi dheeratu irraa kan ka'e loon waan nyaatan dhabuudhaan yeroo ammaa kana rakkoo hamaaf saaxilamanii gaaga'amni guddaan dhaqqabuu jiraattonni himanii jiru. Naannawa hongeen itti dhaqqabetti hongeen dhaqqabe humna jiraattotaatii ol waan ta'eef qaamni dhimmi ilaalu dirmannaa barbaachisaa ta'e akka taasisuuf jiraattonni
waamicha taasisanii jiru. Oduun itti aanu abbootiin dhaabbilee beeting ispoort birrii biliyeena 100 miliqsuun shakkaman jedhaman to'ataman jedhamee jira. Namoonni to'ataman jedhaman kunis 100 yoo ta'an namoonni hedduun to'atamuun namoota kana baacoo fi diraamaa jechuudhaan yaada yoo kennani walumaan saamanii har'a wal hidhu jechuudhaan hedduun dubbatanii jiru. Sababni isaas birriin biliyeena 100 hanga saamamu eessa jiran jechuudhaan yaada isaanii ibsanii jiru. Kun akkuma jirutti ta'ee abbootiin qabeenya dhaabbilee beeting ispoort akkasumas tumsitoonni isaanii baay'inni isaanii 100 ta'e birrii biliyeena 100 mootummaaf galii ta'uu qabu miliqsuun shakkaman to'annaa jala ooluun ibsamee jira. Dhaabbileen kunniin tooftaalee kaffaltii mallaqa garaagaraa fayyadamuun gibira hanga kaffaluu qaban hin kaffalle jedhamanii jiru. Kiriptookaaransii dabalatee tooftaalee daddabarsa mallaqaa idila addunyaa fayyadamuun mallaqaa argatan gara mallaqaa alaatti geeddaruudhaan miliqsuun mallaqa gara alaatti baasuun himatamanii jiru. Oduu gara biraatiin muummichi ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmad erga aangootti dhufe yookaan aangoo qabate namoota gurguddaa akka Hacaaluu Hundeessatiif battee Urgeessaa ajjeesee biyyattii diigaa jira jechuudhaan Aljaziiraa irratti gaafiif deebii obbo Getaachoo Raddaa taasifame irratti ka'amee jira. Abiy Ahmad nagaa waaraa fida jedhe waadaa galus erga gara aangootti dhufe biyyi nagaa argattee hin beektu. Rakkoo karaa nagaatiin furamuu qabu karaa nagaatiin furuuf fedhii hin qabu. Ammas waraana guutuu biyyattii keessatti deemaa jiru dhaabee mariidhaan rakkoo furuuf qophaa'aa miti. Waa'een lola Tigraay keessatti gaggeeffame qofa dubbatu osoo hin taane lolli yeroo ammaa kana naannoo Oromiyaatiif naannoo Amaaraatti gaggeeffamaa jiru biyyattii gara diigamaatti geessee jira. Kana bira dabree namni jabaan biyya keessa akka jiraatu hin barbaadu. Namni jabaan biyya keessatti jiraatuun yeroo ammaa kana hin yaadamu. Hacaaluu Hundeessaa fi Urgee Batteessaa kan ajjeefaman aangoo isaa jalaa keessatti ta'uudhaan ni beekama. Qorannoon bilisa haa geggeeffamu yookaan haa taasifamu jennaan ni dhorke yookaan gufuu ta'e jechuudhaan bu'uureessituu Addis Istaandaard kan taate Tsadaala Lammaa rakkoo nageenya biyyattii keessatti ta'aa jiruu fi waraana biyyattii keessatti gaggeeffamaa jiruun wal qabsiiftee Aljaziiraa irratti adeemsi muummicha ministeera Itoophiyaa biyyattii ittiin hoogganaa jiru kan biyya diigaa jiru ta'uu ibsitee jirti. Bu'uureessituu Addis Istaandaard kan taate Aadde Tsadaala Lammaa dhumarratti haala amma jiruun biyyattii tanatti nagaa fiduun kan hin danda'amne ta'ullee ibsitee jirti. Oduun itti aanu oduu oolmaa Oromiyaati. Oduu oolmaa Oromiyaatti lolli guutuu Oromiyaa keessatti loltoota mootummaatiif waraana bilisummaa Oromoo gidduutti deemaa jiru akkuma itti fufetti jira. Lola guutuu Oromiyaa keessatti loltoota mootummaatiif waraana bilisummaa Oromoo gidduutti deemaa jiru kanaan waraana bilisummaa Oromoo injifannoodhaan ol'aantummaadhaan miidhaa guddaa humnoota mootummaa irratti dhaqqabsiisuun itti fufuu beeksisee jira. Odeeffannoon maddeen garaagaraa irraa ba'an akka ibsanitti immoo humni waraana bilisummaa Oromoo giddugala Oromiyaa naannawa magaalaa Finfinneetti akkaan kuufamee jiraachuu maddeen odeeffannoo garaagaraa ifoomsanii jiru. Finfinneerraa kiiloomeetira muraasa reediyeesii irratti kallattii hundaan humni waraana bilisummaa Oromoo iddoolee hedduutti kuufamee kan jiruu fi sodaa fi raafama guddaa uumaa jiraachuun isaallee beekamee jira. Gama biraatiin muummichi ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmad hoogganaa waraana bilisummaa Oromoo Ameerikaan Jaalmarroo irratti uggura akka keettu gaafate osoo hin milkaa'in hafe jedhamee jira. Muummichi ministeera Itoophiyaa gaafii kana kan dhiyeesse humna waraanaa Ameerikaatti ajaja Afrikaa Jeneraal Daagvin Andersaniif yoo ta'u Daagvin Andersan gaafii kana osoo hin fudhatin hafaa taasisee jira. Tibbana muummichi ministeera Itoophiyaa kallattii hundaan Jaalmarroo irratti xiyyeeffatuun mallaqa miliyoona 10 ramaduun 500 hanga 800 illee nama isa argeef waadaa galuun akkasumas diroonota bobbaasee halkanii guyyaa barbaadaa jiraatus akkasumas diroononni yeroo dheeraaf qilleensarra turuudhaan Jaalmarroo barbaadaa turanis osoo hin milkaa'in hafee jira. Lolli Oromiyaa keessatti bakkoota garaagaraatti loltoota mootummaatiif waraana bilisummaa Oromoo gidduutti deemus akkuma itti fufetti jira. Bakkoota hedduutti haleellaa loltoota mootummaa irratti raawwateen waraanni bilisummaa Oromoo har'as injifannoo argadhe jedhee jira. Guutuu isaa yeroo itti aanutti qabanne kan dhufnu ta'a. Oduu biyya alaatiin pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp godaantota biyyoota hiyyeeyyii irraa deeman US akka hin seenne dhorkuuf jedhee jira. Akkasumas bulchiinsi Tiraamp namoota biyyoota 19 irraa gara Ameerikaa deemuun giriin kaardii argatan deebisee ilaaluuf tahuu beeksisee jira. Doonaald Tiraamp godaansa biyyoota hiyyeeyyii addunyaa hunda irraa gara Ameerikaa godhamu karaa fulla'aa ta'een nan dhorga jedhee jira.
Tiraamp ergaa dhimma kana ilaalchisuun fuula miidiyaa hawaasa ofii Truth irratti maxxanseen tarkaanfiin kun sirna mootummaa Ameerikaa imaammatoota godaantota kan faayidaa fi haala jireenya lammiilee Ameerikaa hedduu balarra buusuun guututti deebisanii haaromsuu fi dandeessisa jedhee jira. Garuu karoora guutuu tarkaanfii kanaa fi akkasumas maqaa biyyoota irratti xiyyeeffatu ifa hin goone. Yaadni Tiraamp kun haleellaa loltoota ittisa biyya US lama irratti roobii darbe Washington DC ollaa White House'tti raawwatameen shakkamuu lammii Afgaanistaan hordofee kan dhagahamedha. Haleellaa raawwatameen loltoota lamaan keessaa tokko lubbuun dabruleen dhagahamee jira. Haaluma wal fakkaatuun bulchiinsi Tiraamp namoota biyyoota 19 irraa Ameerikaa deemuun giriin kaardii argatan deebisee ilaaluuf murteessuu ibsee jira. Hoogganaan tajaajila lammummaa fi godaansaa Joseph Edliw pirezidaantichi giriin kaardiin namoota biyyoota nu yaaddessu jedhaman irraa godaananii bal'inaan irra deebiin ilaalamuu qaba jechuudhaan na ajaja jedhee jira. Giriin kaardiin biyyoota kamittuu irra deebiin ilaalamuuf tarree keessa gale jedhee BBC'n dhaabbata lammummaa fi godaansaa gaafatee ture. Dhaabbatichis labsii waxabajjii darbe White House baase eeruudhaan Afgaanistaan, Kuubaa, Haayitii, Iraan, Soomaaliyaa fi Veenzuweelaa faan keessatti hammataman jedhee jira. Murtoon kun kan darbe guyyaa lama dura yookaan immoo gaafa roobii Washington DC'tti lammiin Afgaanistaan loltoota Naashinaal Gaardii US irratti dhukaasa banuudhaan haleellaa erga raawwatee booda jedhamee jira. Doonaald Tiraamp haleellaan raawwatame kun biyyattii yaaddoo keessa jiraachuu kan agarsiisu jechuudhaan tarkaanfii kana kan fudhate jedhamee jira. Kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo oduu namaaf qabadde kana hanga ammaa kana guutuu oduu wajjin isin wajjin ka ture ani Bariisoo Ganamooti. Hanga yerootti aanutti deebinee wal agarrutti nageenyi Rabbi isiniif haa baay'atu. Nagatti nu turaan immoo hawwii kennaa nagatti nu tura.